gamtaan saboota Itoophiyaa waraanni fuullaan Itoophiyaatti adeemaa jiruufin dugugaan sanyii ummattoota biyyatti irratti raawwatamu goolaba argachuu akka qabu ibsa baaseen gaafate. Waraanni Tigraayitti eegalee kutaalee biyyatti hundaatti babal'achuun lammiileen nagaa jumlaan akka dugugaamaniifi qeerraa akka buqqaan sababa ta'uufi mootummaan Tigraayii fi mootummaan Finfinnee jiru waraana dhaabuun rakkucha mariin hiikuuf walii galanus mootummaan Itoophiyaa fedhii nageenya qabaachuu hafuu isaatiin lafarra harkisaa jira jedha ibsi kun. Ji'oota 20 keessatti lammiileen nagaa Tigraay 1,500 ol rasaasa lamaan ajjeefamaniiru. Dubartoonni walakkaa miiliyoona ol humnoota Itoophiyaa fi Eertiraan dirqin gudeedamaniiru. Har'a irrattis gocha wal fakkaatan Oromiyaa godinaalee hundaa Beenishaangul Gumuz Gaambeellaa fi naannoo ummattoota kibbaatti raawwatamaatii jiram. Keessumaa godinaalee Wallaggaa fi Wallootti humnoonni Itoophiyaa miilishaa fi faannoon Amaaraa ummata Oromoo irratti dhugugaa sanyii qindaa'aa raawwachaatii jiru. Ummanni Tigraay sababa marfamaan beelaa fi hanqina qorichaan lubbuun miiliyoonota hedduu harca'aa jiraachuu kan yaadachiise ibsi kun tajaajila hawaasummaa kanneen akka neetworkii, bilbila, baankii, ibsaa fi kanneen biroo hatattamaan tajaajila akka eegalanii fi deeggarsa namoomaa fi boba'an mootummaa federaalaa alaan ugguramaa jiru dhorka tokko malee ummataaf raabsamuu akka qabu gamtaan saboota Itoophiyaa gafateetii jiram. Bara 2019 irra eegale Oromiyaatti akkoota sukkanneessoo maqaalabsi yeroo muddaman raawwataman akkaan addeessaadha kan jedhe ibsichi. Mootummaan Itoophiyaa waraana Tigraay irra gara Oromiyaatti dhiyeeffachuun keessumaa godina Gujii, Wallaggaa Bahaa, Wallaggaa Lixaa, Qeellam Wallaggaa, Horroo Guduruu Wallaggaa fi godinaalee Shawaa Afran keessa maqaa waraana bilisummaa Oromoo barbadeessuu jedhuun dugugaan sanyii qindaa'aa ummata Oromoo irratti raawwatamaa jira. Dubartoonni kumoota hedduu gudeedamaniiru. Manneenii fi qabeenyi danuun qaamolee nageenya mootummaan bobbaaseen samamaniiru. Akkanumallee barbaada'uun hawaasni da'oo malee hafee jira jedha ibsi gamtaa saboota Itoophiyaadha. Hundaa ol dargaggoonni waraana bilisummaa Oromoo deeggartuu jedhamuun jumlaan ajjeefamaa jiru. Mana hidhaatti guuramaa jiru. Darbees dhabamsiifamaatii jiru. Godina adda saba Oromoo Walloo fi Matakkalitti gareen Shoror keessa faannu ummata Oromoo duguuguu itti uufeetii jira. Ummattoonni Gaambeellaa, Beenishaangul Gumuz, Sumaalee, Aagaw, Qimaantii fi Affaar ummattoota sirna tokkeessoo fi bulchiinsa Abiy Ahmed balaleeffatan irratti jumlaan dugugamaatii jiru. Naannoo ummattoota kibbaa ummattoota kanneen akka Sidaamaa, Walaayitaa, Kambaataa, Daawuroo, Xambaaroo, Hadiyyaa, Guraagee fi Daraasheen kanneen of bulchuu fi hiree ofii murteeffachuu barbaadanis yakka tokko malee ajjeefamaa jiru. Hedduun mana hidhaa keessatti dararamaatii jiru. Ummanni Qimaantis gaaffii wal fakkaataa waan qabuuf fixiinsa sanyiin irratti raawwatamaa jira jedha ibsi gamtaa saboota Itoophiyaa. Keessumattuu tagaaruun kumoota dhibbaan lakkaa'aman sababa tagaaruu ta'aniif qofaaf magaalaa Finfinnee dabalate rooga biyyattii hunda keessatti manneen hidhaa hin beekamne keessatti dararamaatii jiru. Hedduun ammoo mana hidhaatii baafamuun ajjeefamaatii jiru. Ummanni Oromoos hidhannoo fi tuttuqa siyaasaa hin qabne waraana bilisummaa Oromoo tumsitanii jedhamuun haala sukkanneessaa ta'een ajjeefamaa jiraachuun ibsi kun beekseetii jira. Kanaaf sarbaminsa mirgoota namoomaa ummata irratti raawwatamaa jiran dhaabsisuuf mootummaan Itoophiyaa humnoota ittisa Tigraay waraana bilisummaa Oromoo fi kanneen hidhatanii bosona keessa jiran waliin marii taasisuu akka qabu gamtaan saboota Itoophiyaa gafateetii jira. Biyyootni lixaa kanneen Abiy Ahmed mallaqaa fi meeshaa waraanaa diroonii dabalatee deeggaraa jiran biyyoota kanneen akka Raashiyaa, Chaayinaa, Tarkii, gamtaa Emireetotaa Arabaa fi Iraan gochaa isaaniirraa akka of qusatan waamicha godheetii jira. Gidiraa fi akkoota sukkanneessoo gareen faashistii ummata nagaa irratti raawwatu mallattoo faashistummaa isaa ta'uun hawaasni addunyaa fi qaamoleen mirga dhala namaaf morman bulchiinsa Abiy Ahmed irratti dhiibbaa gochuun dugugaan sanyii akka dhaabbatu qooda fudhattoota hunda waliin mariin walabaa fi iftoomina qabu dhaabbata mootummoota gamtoomaniin deeggarame taasisuun waraana Itoophiyaa goolabaa akka argatus ibsameetii jira.
kanaf gamtaan saboota Itoophiyaa ibsa ejjennoo abbaa qabxii 8 baafate tiijiram. Waraannii fi ajjecha ummattoota biyyatti irratti raawwatamu dhaabbatum qaamoleen Abiyyi Ahmed cina dhaabbachuun yakkoota dalagaa jiran seeratti dhiyaachuu qabu. Deeggarsa namoomaa Tigraay haal dure tokko malee ummata bira qaqqabu qaba. Hidhamtoonni siyaasaa fi namoonni nagam yakka malee mana hidhaatti ugguraamanii jiran hatattamaan gadi lakkiifamuu qabu. Tigraay dabalatee bakkeewwan maloota koominikeeshinii fi tajaajila hawaasummaa addaan citanii jiran addunyaa waliin akka waliin qunnaamaniif hatattamaan banamuu qabu. Komishiniin Idil Addunyaa hundaa'ee qaamolee dhugugaa sanyii akka waraanam sarbaminsa mirgoota namoomaa fi sanyii haa xaa'uu raawwatan murtoo seera argachuu qabu. Loltoonni Isaayyaas Afawarqi Tigraayii fi bakkeewwan Itoophiyaa hunda keessatti haxaa'amanii bahuu qabu. Mirgi of bulchuu fi hiree ofii murteeffachuu ummattoota Itoophiyaa danqaa tokko malee mirkanaa'uu qaba. Dhumarratti hawaasni addunyaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniin Ameerikaa, gamtaa Awurooppaa, gamtaa Afriikaa fi Ingiliziin Abiyyi Ahmediif deeggarsa mallaqaa fi faayinaansii deeggaruu akka hin qabnee fi bulchiinsa faashistummaa isaa balaleeffachuu akka qaban gamtaan saboota Itoophiyaa waamicha dhiyeessee jira.